jirtan baga nagahaan gara Sumayyaa Management Tutor dhuftan jecha har'a operation research keessaa transportation problem keessatti Vogel's approximation method ilaalla. Video darbe keessatti north west corner method fi least cost method ilaalle turre har'a immoo Vogel's approximation method ilaalla. Vogel's approximation methodin karaa biraatiin penalty method jedhama. Akka north west corner method yookaan akka least cost method sanitti osoo taane kan ammoo maal isa barbaanna penalty isaa barbaanna jechaadha. Rooyi 3 qabna fi kolomanii 4 qabna. Rooyi kennaa fi kolomanii kennarraa penalty kenna barbaada deemna jechuudha. Jalqaba S1 yookaan ammoo roo 1 keessaa penalty isaa barbaannu akkaataan penalty itti barbaannu dursa lakkoofsa xiqqaa barbaanna. Lakkoofsi xiqqaan rooyi kenna keessaa lakkoofsi xiqqaan tokko itti aanee xiqqaan ammoo 3. Kanaafuu 3-1 goona. 3-1 2dha jechuudha. Ammallee rooyi lammaffaa keessaa barbaanna. Rooyi lammaffaa keessaa lakkoofsi xiqqaan 2 itti aanee xiqqaan 5. Kanaafuu 5-2 3dha. Itti aanee rooyi sadaffaa keessaa barbaanna. Rooyi sadaffaa keessaa lakkoofsi xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 3. 3-2 1dha. Karooyi fixannee jirra ammoo ka kolomanii barbaanna. Koloman 1 keessaa yookaan ammoo D1 keessaa lakkoofsi xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 3. 3-2 1dha. Itti aanee koloman 2 barbaanna. Koloman 2 keessaa lakkoofsi xiqqaan 1dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 3. 3-1 2dha. Itti aanee koloman 3 barbaanna. Koloman 3 yookaan ammoo D3 barbaanna. D3 keessaa lakkoofsi xiqqaan 3dha. Itti aanee xiqqaan 5. 5-3 2dha. Itti aanee koloman 4 yookaan ammoo D4 keessaa barbaanna. Lakkoofsi xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 4dha. 4-2 2 ta'a jechaadha. Amma maal goona penalty arganne kana keessaa lakkoofsa guddaa fudhanna. Kanaafuu lakkoofsi guddaan keenya 3dha jechaadha. Lakkoofsi guddaan 3dha. 3 S2 yookaan ammoo row 2 irraa argama. Kanaafuu maal goona row 2 kana keessaa yookaan ammoo S2 keessaa lakkoofsa xiqqaa fudhannaa jechaadha. Lakkoofsi xiqqaan keenya 2. Lama kanaaf diimaandii 250 qabna. Supply ammoo 400 qabna. Kanaafuu maal goona 250 kenninaaf. 250 kenninaaf jechuudha. Gaafa 250 kenninuuf diimaandii keenya ammoo maal ta'a 0 ta'a. Diimaandiin keenya ammoo 0 ta'a jechuudha. Kanaafuu koluman supplying keenya ammoo 250 450 dhiisuu 250 jechuun 250 nu hafa jechaadha. 250 nu hafa. Kolomaniin tun ammoo maal taati unsatisfy taati. Maaliif diimaandii isin qabnu waan ta'eef unsatisfy taati. Amma maal goona ammallee taansinee penalty lammaffaa barbaanna. Akkuma jalqabaa saniin barbaanna. Rooyi jalqabaatiif penalty barbaanna. Rooyi tokkoffaa keessaa lakkoofsi xiqqaan tokko itti aanee xiqqaan 4. Reefuu 3 ture amma immoo 4 maaliif? Koloman 1 kun unsatisfy ta'ee jira. Keessa hin jiru amma inni badee jira jechaadha. Kanaafuu maal goona lakkoofsi xiqqaan 3 itti aanee xiqqaan ammoo 4. Kanaafuu 4-1 3 ta'a. Ammallee rooyi lammaffaa barbaanna. Rooyi lammaffaa keessaa lakkoofsi xiqqaan 5. Itti aanee xiqqaan ammoo 6. 6-5 1dha. Rooyi sadaffaa bira dhufna. Rooyi sadaffaa keessaa lakkoofsi xiqqaan 2. Itti aanee xiqqaan 3. 3-2 1dha. Amma immoo kolomanii bira dhufna. Koloman 1 keenya unsatisfy ta'ee jira. Kanaafuu hin qabnu jechuudha. Koloman 2 bira dhufna. Koloman 2 keessaa lakkoofsi xiqqaan 1dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 3dha. Kanaafuu 3-1 jechuun 2dha. Koloman 3 yookaan ammoo D3 keessaa lakkoofsi xiqqaan 3dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 5. 5-3 2dha. Koloman 4 keessaa lakkoofsi xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 4dha. 4-2 2dha jechuudha. Ammallee akkuma jalqaba maal goonaa penalty arganne kana keessaa lakkoofsa guddaa fudhanna. Lakkoofsi guddaan keenya penalty keenya keessaa 3dha. 3 ammoo row 1 irratti argamti. Kanaafuu maal goona row 1 kana keessaa yookaan ammoo S1 keessaa lakkoofsa xiqqaa fudhanna. Lakkoofsi xiqqaan keenya meeqa? 1dha. 1 kanaaf supplying 300 diimaandiin ammoo 350. Kanaafuu maal goona
Waan kanaaf diimaandii 350 qabna sappilaay immoo 300 qabna. Kanaafuu 300 kenninaaf. 300 kenninaaf. 300 gaafa kennu diimaandiin kenna meeqa ta'uuf 50 ta'uuf. Diimaandiin kenna 50 ta'uuf jechuudha. Sappilaay immoo 0 ta'a. Maaliif 300 waan kennineef sappilaay 0 ta'uuf. Kanaafuu rooyin tuni maal taatire unsatisfied taati. Rooyin tuni unsatisfied taati jechuudha. Ammallee maal goona itti aansinee peenaalitii barbaada. Peenaalitii rooyii jalqaba keessaa yookaan S1 keessaa barbaadu unsatisfied taatee jirtu waan ta'eef hin dhiifna. Rooyii lammaffaa keessaa barbaadna. Rooyii lammaffaa keessaa xiqqaan kenna 5dha. Guddaan kenna lakkoofsi xiqqaan kenna 5dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 6dha. 6 minus 5 1dha. Rooyii sadaffaa yookaan ammoo S3 keessaa ammoo xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan 3dha. 3 minus 2 1dha. Amma ammoo as keessaa barbaadna kolomanii keenya keessaa barbaadna. D1 keessaa lakkoofsi xiqqaan jechuun D1 unsatisfied ta'ee jira jechaadha. Hin dhiifna. Itti aansinee D2 barbaadna. D2 keessaa lakkoofsi xiqqaan 3dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 6dha. 6 minus 3 3dha. D3 bira dhufna. D3 keessaa lakkoofsi xiqqaan 3dha. Itti aanee xiqqaan 5dha. 5 minus 3 2dha. Itti aanee D4dha. D4 keessaa lakkoofsi xiqqaan 2dha. Itti aanee xiqqaan ammoo 9dha. 9 minus 2 7dha jechuudha. Ammallee maal goona peenaalitii keenya keessaa lakkoofsa guddaa fudhanna. Peenaalitii keenya keessaa lakkoofsi guddaan ammoo 7 jechuudha. 7 immoo isarraa argamti D4 irraa argamti. D4 keessaa lakkoofsi xiqqaan keenya 2dha. Diimaandii 200 qabna. Sappilaayinn ammoo 500dha. Kanaafuu meeqa kenninaaf? 200 kenninaaf. 200 kenninaaf jechuudha. 200 gaafa kenninuuf diimaandiin keenya maal ta'a? 0 ta'a. Diimaandiin keenya 0 ta'a. Sappilaayinn keenya ammoo 300 nu hafa jechuudha. 300 nu hafa sappilaayinn keenya. Kanaafuu kolomaniin D4 tun maal taati? Unsatisfied taati. Maaliif diimaandii sirraan qabnu waan ta'eef unsatisfied taati. Peenaalitii keenya keessatti aansee guddaan ammoo 3dha. 3 ammoo D2 irratti argamti. D2 keessaa lakkoofsi xiqqaan 3dha. Asirraa diimaandii 50 qabna. Sappilaayii ammoo 300 qabna. Kanaafuu meeqa kenninaaf? 50 kenninaaf. 50 kenninaaf jechuudha. 50 gaafa kenninuuf diimaandiin keenya ammoo 0 ta'a. Diimaandii 50 qabna waan ta'eef diimaandiin keenya maal ta'a? 0 ta'a. Sappilaayinn keenya ammoo 250 ta'a. 250 ta'a. 250 nu hafa jechaadha sappilaayinn keenya. Kolomaniin tun maal taatire? Unsatisfied taati. Kolomaniin tuni unsatisfied taati. Amma maal goona itti aansinee katuu kana dalayna. Peenaalitiin teenya itti aansitee 2dha. Kanaafuu 2 ammoo D3 irraa argamti yookaan ammoo koloman 3 irraa argamti. As keessaa lakkoofsi xiqqaan 5 fi 3 qabna. Lakkoofsi xiqqaan ammoo 3dha. Diimaandii 400 qabna. Sappilaayii ammoo 250 qabna jechuudha. Kanaafuu meeqa kenninaaf? 250 kenninaaf. Dhibba lamaa fi 50 kenninaaf. Gaafa 250 kenninuuf diimaandiin keenya meeqa deebi'a? Diimaandiin keenya 150 deebi'a jechuudha. 400 hir'isuu 250 jechuun 150. Sappilaayinn keenya ammoo 250 waan kennineef maal ta'a? 0 ta'a jechuudha. Kan hafee nunni 5dha. Asiin 150 qabna. Sappilaayii 150 qabna. Diimaandiillee 150 qabna. Kanaafuu maal goona? 150 kenninaaf. 150 kenninaaf. Gaafa 150 kenninuuf sappilaayinn keenyallee maal ta'a? 0 ta'a. Sappilaayinn keenyallee 0 ta'a.
Diimaandiin kennallee 0 ta'a. Kanaafuu xumurree jirra jechaadha. Dhumarratti 0 kennee jirra waan ta'eef finnee jirra. Amma maal goona waliin baay'ee. 2 times 250 2 times 250 plus 1 times 300 1 times 300 plus 3 times 50 3 times 50 plus 5 times 150 5 times 150 plus 3 times 250 3 times 250 plus 2 times 200 2 times 200 amma 2 times 250 jechuun 500 plus 1 times 300 jechuun 300 plus 3 times 50 jechuun 150 plus 5 times 150 jechuun 650 plus 3 times 250 jechuun 750 plus 2 times 200 jechuun 400 is equal to 2850 ta'a. 2850 ta'a jechaadha dhumarratti.